baay'ee siin jaallachaa baay'ee siin kabajaa muuxannoo nama jajnu waan hinkabneef rakkina baay'ee keessa waan turreefi an ulfina keessanitti bu'u ta'a malee utuu gana magaaf tokko maazoraa kan irra dhuftani waan digirii baate maastarsii baate akka hoolaa gurguramtuu irree isaa ilaalanii kiraayidhaaf ormi bitatee deema baadiyyaas maazoraa keenyarra. Kiisiin saduu waadhaa garaan saduu waadhaa. nuni namootummaa walitti nu naqee akka waan nuun isin hin jaallannee akka waan mootummaan kun naannoo furdatama hin qabneetti nu hammeessa malee durbillee dhaabatteetu inni xinnoo qabeenyaa kabu harka isaa akkasitti qabee ilaaleetu ati hin taate ati hin taatudhee ganama ndumaa yeroo waldaa hojii waaqayyoof deemu dhimammaan cobsaa lafa aarsaatti harka keenya olkaasnee eeyyaa jirra doktar abiyyi kan nussi kadhannu dhaloota kana karaarraa nuukkaasi.

dhaloonni asirraa habatee ganamaa galgala boonya waldaa kiristaanaa keessaa hin abbaan ulfina dhabeera biyya kana keessatti abboon namatti ulfinan qaban dubartiin ulfaa garaatti baattee baatee galuu dadhabaa jirti gurrasee wajjinitti fuudhee fiigaa waan nyaatu waan dhabeef nu amma rakkinni keenya siyaasamini rakkinni keenya hiyyummaadhaan hiyyummaa keenyaaf obbolamma falanuu falinuyyi.